ይቀርባል ወይም ጽንፈኛ የሆነ ታሪክ ይሆናል ማለት ነው። seenaan tokko dhugaadhaan yoon barreeffamin ta'ee dukkana wayiitii faallaa ta'ee barreeffama yookiin immoo yaada faallaa qabu ta'a malee seenaa ta'uu hin danda'u jechaadha. seenaa ta'uu hin danda'u። የራስን ፍላጎትና እምነት ብቻ በታሪክ አጻጻፍ ላይ ማስገባት ይሄ ትክክል አይደለም ማለት ነው። ያደ ኦፊ ኢላልቻ መታ ኦፊ ቆፋ seenaa dheedhanii barreessuun sirrii hin ta'u jechaadha እና የወገናዊነቱን መንፈስ ታሪክን ያበላሻል ማለት ነው። seenaan tokko gar tokko foogee gar kan birootiif immoo yoo badii dabarsa ta'ee seenaan sun seenaa sirrii hin ta'u jechaadha. seenaa sirrii hin ta'u jechaadha። እንደውም ምንድነው የሚሆነው? ልብ ወለድ ነው የሚሆነው። yaada namoonni akka asoosamaatti asoosama barreeffamu bifa asoosamaatiin kan barreeffamu ni jira. seenaan karaa sirriitiin hin barreeffamnee fi yaada nama dhuunfaa qofa qabatee deemu asoosama jedhama jechaadha እና አንድ የታሪክ መጽሐፍ በሐሰት ወይም በይስሙላ ታሪክ አጻጻፍ ስልት የቀረበ ስለመሆኑ መለኪያዎች አሉ። seenaan tokko sirrii ta'uu fi sirrii ta'uu dhiisuusa wantootni ittiin adda baafannu milikkitootni yookiin ulaagaaleen keessa darbuu qabu seenaan dhuga qabeessa ta'e tokko maal akka ta'e yaa ilaallu ቀጥለን እናያለን ምን እንደሆነ መለኪያችን። አንደኛ የታሪኩ ጥናት ውጤት ፖለቲካዊ፣ ሃይማኖታዊ ወይም ሌላ አፈንጋጭ ነገር የሆነ ዓለማዊ አጀንዳ የያዘ ሲሆን ይሄ ታሪክ ትክክለኛ አይሆንም ማለት ነው። seenaan tokko fakkeenyaaf siyaasa, amantaa akkasumas immoo siyaasarraayis amantaarraayis adda kan ta'ee fi kan namoota wal ajjeechisu namaaf nama walitti buusu taanaan suni seenaa ta'uu hin danda'u jechaadha። utuma seenaadha jenneeyyuu qabiyyeessaa sirrii miti jechaadha እና የታሪክ ጽሁፍ በአካዳሚያዊ ወይም የታሪክ ሙያ ባላቸው ያልተገመገመም ከሆነ ትክክል አይሆንም። በታሪክ የታሪክ ሙያ ባለሙያዎች መገምገም አለባቸው ታሪክን ማለት ነው። ካልተገመገመ ግን ትክክለኛ አይሆንም ማለት ነው። seenaan tokko yeroo barreeffame hayyoonni seenaa gulaaluu qabu, ilaaluu qabu. sirriidha moo sirrii miti kan jedhu sana ilaaluu qabu. kan gama amantaatiin hayyoonni amantaa, kan gama addunyaatiin hayyoonni addunyaa kanaa ilaaluu qabu, gulaalamuu qaba jechaadha. akkasiin hin dhiyaanne taanaan dogoggoras hundumaa of keessatti qabatee waan jiraatuuf seenaan isaa qulqulluu jedhamu nama rakkisa jechaadha። የታሪክ ጭብጥ ደግሞ ሊይዝ ይገባል። በእንግሊዘኛ ቴትስ የምንለው ማለት ነው። የሚያረጋግጥ ቁልፍ ሀቆችን በውስጡ መያዝ አለበት ማለት ነው። ቁልፍ ሀቆች seenaan tokko qabatamaan dhugaa of keessatti qabachuu qaba. sanatu seenaa sana seenaa dhugaa isa taasisa jechaadha። አንዳንድ ታሪኮች ባዶ ግምት ላይ ያረፉ ናቸው። ይሄ ታሪክ አያስብላቸውም ማለት ነው። seenaan tokko tokko yommuu ilaallu barreeffamni seenaa tokko tokko tilmaama barreeffama tilmaaman barreeffame fakkaata jechaadha። inni kun sirrii miti jechaadha። አንዳንድ ታሪኮች ደግሞ ያልተረጋገጡና አወዛጋቢ ናቸው። ይሄ በእንግሊዘኛ ኮንትሮቨርሺያል የምንለው ማለት ነው። seenaaleen tokko tokko immoo namaaf nama kan walitti buusan, biyya kan walitti buusan, sabaaf saba kan walitti buusan, waa'ee amantaa kan faalleessan akkasiin faa kan barreeffaman immoo sirrii miti jechaadha። sirrii miti እና የተሟላ ዋቢ መጽሐፍትና ምንጭ ያላቸው ከሆነ አወዛጋቢ መሆናቸው በራሱ ችግር አይደለም ማለት ነው። በእርግጥ የተሟላ ዋቢ ያላቸው ትክክለኞች ናቸው ማለት ነው። fakkeenyaaf kitaabota wabii kan qabu waan barreeffame saniif ragaa quubsaa kan qabu yoo ta'e amansiisan, kan hin qabu taanaan garuu amansiisaa miti jechaadha። ሌላው ፍትሃዊ ባልሆነ በማስረጃ በበቂ ሁኔታ ሊደገፍ በማይችል መንገድ
የተተነተኑ የተተረጎሙ ከሆነ ይህም ችግር ነው። karaa seera qabeessan kan hin barroofne, ragaa kan hin qabne yookiin ragaadhaan deeggaramuu kan hin dandeenye akkasumaan namumti qofti kan haasa'u sun yoo barreeffame inni kunis immoo gaarii hin ta'uu jechaadha. እና አነስተኛ ነጥቦች ወይም የተወሰኑ ነገሮች ብቻ ተጋነው ከፍተኛ ግምት እንዳላቸው ተደርገው መቅረብ አይኖርባቸውም በታሪክ ውስጥ ማለት ነው። ሴና ኬሰቲ ዋኑማ ያዱማ ተከቀበኔ ያዱምቲ ሱን ቆፍቲ ኡጋ አከታኤት ኢፕሱኒስ ስሪ ሚቲ ጀቻል ስሪ ሚቲ እንደገና ይሆናል ምናል ሊሆን ይችላል የሚል ምናልባት ሐሳብ አይደለም ታሪክ ማለት ታውደንዳ አላት እንታ አላት ታኡኖሉ ያዳ ከሲቲን ከንበሬሲኑ ሚቲ ሴነን ጀቻል ሴነን ያዳ ከሲቲን kan barreeffamu miti dhugaarratti hundaa'ee kan barreeffamu jechaadha. dhugaarratti hundaa'ee እና ማንኛውም ተረትና ተመሳሳይ ነገር እንደ ፍጹም እውነት ሆኖ ሊቀርብ አይገባም ማለት ነው። fakkeenyaaf oduu durii akkasumas immoo jecha namoota dhuunfaadhaanii inni kun seenaa jedhamee kan dhiyaatu miti jechaadha. seenaan kan mataasaa danda'eedha. ታሪክ ራሱን የቻለ ነው። ታሪክ ራሱን የቻለ ነው። ሴነን ከማል ta'eedha jechuudha akka walii galaatti kan of danda'eera jechuudha walumaa galatti. እንደ ምሳሌ የተወሰኑትን እንይ የታሪክ አጻጻፍ በኢትዮጵያ ማለት ነው። አካታ ሴነን itti barreeffamaa ture akka Itoophiyaatti ni ilaalu. akka Itoophiyaatti akkamitti barreeffamaa ture seenaan maal fakkaata kan jedhu እና በቀድሞ ዘመን በጽሁፍ የቆዩንን ሰነዶች ሁሉ ማለት ይቻላል አዘጋጅተው ያስተላልፉልን የኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን መምህራን ሊቃውንት ናቸው። ይሄ አይካድም ማለት ነው። እንደ ኢትዮጵያ ዱር barreeffamoota seenaa barreessanii kan amma har'a gahuu kanatti seenaa biyyattiitis seenaa amantaatis ta'ee kan ture kitaabota garaagaraa kan qopheessaa turan hayyoota mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo ta'uun hin ganamu jechaadha. waan haalamuu danda'u miti dhugaadha inni kuni jechaadha. abboota keenyatu biyyaaf seenaa barreessaa ture jechaadha. እና በዚህ ምክንያት ያሉት ታሪክ ነክ የሆኑ ጽሁፎች አብዛኛዎቹ ከእምነት ጋራ በጣም የተሳሰሩ ናቸው ማለት ነው። sababa kino hayyuunni mana kiristaanaa barreessaniif sanaaf seenan mana kiristaanatis seenan Itoophiyaatis hidhata qaba jechaadha. hidhata qaba. ኢትዮጵያ የረጅም ዘመን የስነ ጽሁፍ ታሪክ ያላት ሀገር ናት። አብዛኞቹ ተመራማሪዎች የታሪክ ጽሁፍ በኢትዮጵያ የተጀመረው ከ14ኛው ምዕተ ዓመት በኋላ ነው ይላሉ ማለት ነው። ይሄን ያረጋግጣሉ። egaan ኢትዮጵያ keessatti yookiin biyyi teenya Itoophiyaan barreeffama seenaa walumaa galatti hojii barreeffamaatiin ni beekamti. hojii barreeffamaatiin ni beekamti. biyya hojiin barreeffamni keessatti akka seenatti baroota dheeraadhaaf turedha Itoophiyaan jechaadha. Itoophiyaa keessatti barreeffama barreessuun kan jalqabame jaarraa 14ffaa booda jechaadha. jaarraa 14ffaa booda በተለይ አጼ አምደ ጽዮን መነሻ ይሆናሉ ማለት ነው። አጼ አምደ ጽዮን ሞትን jedhamuutiin ኢትዮጵያ ከኡምሳ yeroo sana barreeffamaan barreessuun jalqabe jechaadha. እና ከአክሱም ዘመነ መንግስት እስከ አጼ አምደ ጽዮን ዘመን ድረስ የተጻፉ ዜና መዋዕሎች እስከ ዛሬ ድረስ ስላልተገኙ ከ14ኛው መቶ ክፍለ ዘመን ጀምሮ የነበሩት ማለት ነው አልተገኙም። ግን ከዛ ጊዜ ነው የታሪክ ጽሁፎች አንዳንድ ጽሁፎች ሲጻፉ የነበረው ማለት ነው። ከሰቱ በራ ሞቲ አክሱም ኢራካሴ ሀንገ ሞቲ አምደ ጽዮን baroota jiran keessa barreeffamoota hedduutu barreeffame seenaan Itoophiyaa akka mana kiristaanaattis akkasumas immoo akka biyyaatitti. garuu barreeffamoonni sun hundumtuu
jiranii yoo jenne gariin isaanii baay'inni isaanii hin jiranii jechaadha. Garuu Itoophiyaan yeroo sanarraa jalqabdee barreeffamaan beekama akka turte, seenaan ishee yeroo sanaa jalqabee akka ture ni beekama jechaadha. Ni beekama. ለምሳሌ የነ ቅዱስ ያሬድን ታሪክ በአራተኛው ክፍለ ዘመን ስድስተኛው መቶ ክፍለ ዘመን ሴና ያሬድ ፋ ጀራ ጃአፋ ኬስ ይቻል የሀገሪቱ ታሪክ ተጽፎ ለትውልድ እንዲተላለፍ በማሰብ የዜና መዋዕል ዝግጅት የሚመራና የሚከተለው ነገሮች እንመለከታለን ማለት ነው። በተለይ በዛ ዘመን የነበሩትን seenaan biyyattii yeroo sanarraa jalqabee hanga yoonaatti maal fakkaata akka ture ni ምን አይነት ጠባይ ነበረው? የኢትዮጵያ ዜና መዋዕሎችን ጠባያት እንመልከት። አማል የሚቀባዩ ሴናን ኢትዮጵያ በሩን ዜና ኢትዮጵያ kan jedhu sana yaa ilaalu በዜና መዋዕል ላይ ተዋናይ ሆኖ የሚቀርበው ንጉሱ ነው። yeroo Baay'ee kan ka'u seenaa mootii bara sana bulchuu seenaa mootii barichaati irratti xiyyeeffata እና የዘመኑ ታሪክ ጸሐፊ ያው መጀመሪያ ላይ አዛዥ ቀጥሎ ጸሐፊ ትእዛዝ የሚባሉ ናቸው። ሴና ኢትዮጵያ በሬሳ kan turani አዛዥ kan jedhamu ni jira ajaja jechuudha. Akka barreeffamu kan ajaju ni jira. Achi immoo ajaja kan barreessu immoo ni jira. Kan ajaja kennu jira kan barreessu ni jira. kutaan seenaan itti barreeffamu kan mataa ofii danda'e ture ኢትዮጵያ keessatti jechaadha። የንጉሱ እንቅስቃሴን መሰረት አድርገው ነበር የሚጽፉት። ከንጉስ እንቅስቃሴ ውጪ የሆኑትን ግን ትኩረት አይሰጧቸውም ማለት ነው። ኢትዮጵያ keessatti seenaa barreessuu irratti amalli barreeffama durii maal fakkaata? mootummaa biyya sana jiru mootummaa yeroo sana jiru sana giddu gala godhatanii barreessu. kan mootummaan sun xiyyeeffannoo kenneef ni barreessu, kan hin kennaminiif garuu ni marraanfatama ture jechaadha። ሌላው ንጉሱን ማዕከል አድርገው ቢጽፉም የንጉሱ ህይወት ታሪክ ብቻ የሚገልጹ አይደሉም ማለት ነው። እዚህ ላይ ይሄ ሊታወቅ ይገባል። ኢትዮጵያ keessatti giddu gala godhatanii kan barreessan mooticha ta'us illee garuu seenuma mootii sanaatii miti. seenaa mootii sanaa qofa hin turre jechaadha እና በአገሪቱ የተፈጸሙ ታላላቅ ድርጊቶችን የያዙ ዋጋ የማይገኝላቸው ታላላቅ የታሪክ ሰነዶች ናቸው ማለት ነው። የድሮ የታሪክ መጽሐፍትንም ስንመለከት biyyattii keessatti hojiiwwan gurguddoo hojjetaman keessa ni galchu. Har'a gatii guddaan kan itti kaffalamu muuziyeemii garaagaraa keessatti kan argamu hundumtuu xiyyeeffannoon itti kennamee barreeffamaa ture jechaadha. ስለዚህ አገሪቱን በሙሉ የሚመለከቱ ናቸው እነዚህ ጽሁፎች። akka waliigalaatti biyya kan ilaallatudha. Saba tokko nama dhuunfaa tokko qofarratti xiyyeeffatee miti jechaadha. Biyyatti akka waliigalaatti kan ilaallatu ture seenaan Itoophiyaa amala akkasii qaba handurii inni kan durii። ሌላው ጸሐፊዎች ሐሰት ከመናገር ዝምታን ይመርጡ ነበር እንጂ ያልሆነውን ሆነ አይሉም። በዛ ሰዓት እግዚአብሔርንም ይፈሩ ነበር። ጸሐፊዎቹ ራሱ እግዚአብሔርን ይፈራሉ። yeroo durii sanii seenaa yeroo barreessanii otoo sobas argatanii hin callisu malee soba san hin barreessan. hin callisu malee waan hin taanes hin barreessan ture. Maaliif inni kun immoo sababni isaa namoota abboota amantaa waan turaniif sobas hin dubbatan hin barreessan ture jechaadha. Siyaasa fi seenas wal keessan makan yookiin waa'ee amantaa waan sirriitti galeefif dhuguma jiru barreessaa turan jechaadha. Kuni amala isaa waan gaarii isaati handurii. ሌላው የጊዜን ቅደም ተከተል ይሄ በእንግሊዘኛ ክሮኖሎጂ የምንለው ማለት ነው። የጊዜም ቅደም ተከተልን ይዘው ከዛ ደግሞ ትርክት የተሳካላቸው ናቸው ማለት ነው። ትርክት በማቅረብ በጊዜው የነበረው ዋየሮ ሰንቱሬ ጋሪ ሳተው ያራ በሬሳ ቱረን ይቻላል። kun immoo seenaa
nama seenaa barreessuuf ka'umsa fa'aa ta'uu danda'a jechuudha. እና በኢትዮጵያ ምሁራን በዘመኑ የተማሩና ብዙ ያነበቡ መሆናቸውን ከጽሑፍ መረዳት ይቻላል። ለምሳሌ የኢትዮጵያን ታሪክ የጻፉ ሰዎችን ስንመለከት በጣም የተማሩ፣ በጣም ያነበቡ፣ ዘረኝነት የሌለባቸው መሆናቸውን እናያለን። አንዳንዶቹ ግን አብዛኞቹ አይደሉም። የተወሰኑት ከቅርብ ጊዜ ወዲህ ታሪክ ጸሐፊዎች ግን ታሪክን የሚያበላሹ እንደነበሩ ሁሉ እንገነዘባለን። ወሪ ዱርሱኒ jechuun barreessitoonni seenaa warri ka'umsarra turan suni warra baratanidha, warra dubbisanidha. Hunda kan beekan akka turan ni beeksisa jechaadha. Kitaabni isaaniitu ni beeksisa jechaadha. እነኚህ ሰዎች የሃይማኖት መጽሐፍትን ብቻ ሳይሆን ሌሎች በወቅቱ በግዕዝ ይገኙ የነበሩ ዓለማዊ መጽሐፍትንም ጭምር በሚጽፉበት ጊዜ ተጠቅመውባቸዋል። በደንብ አስተውሉ። የግዕዝ ቋንቋን የሚጠቀሙ ነበር። barreessitoonni durkuni kitaaba amantaa qofaa miti, kanuma gama mootummaatiin jirullee yeroo barreessan afaan Gi'izitiin keessatti hin fayyadamu ture. Afaanillee akkaataatti isaan ittiin fayyadaman abboota amantaa akka turan kanarraa beekuun ni danda'ama jechaadha. ለምሳሌ ድሮ የተጻፉ ስንመለከት ዜና እስክንድር የሚባል አለ፣ ጊዮርጊስ ወልደ አሚድ የሚባል አለ፣ ዮሴፍ ወልደ ኮሪዮን የሚባል አለ። እነዚህ መጽሐፍቶችን ስንወስድ የታሪክ መጽሐፍት ሆነው ግን ሃይማኖትንም የሀገር ጉዳይንም የያዙ ነበሩ ማለት ነው። ኪታቦታ ኦዱ እስክንድር፣ ጊዮርጊስ ኢልማ አሚድ፣ ዮሴፍ ኢልማ ኮሪዮን kitaabonni jedhaman kuni kan amantaatis dhimma biyyaatis walitti qabanii barreessaa turan jechaadha. walitti qabanii barreessaa turan እና የአጻጻፍ ስልታቸው ራሱ በጣም ድንቅ ነው ማለት ነው። አስገራሚ ነው። ዛሬ ላይ ሲታይ አካታን ኢሳኒቲን በሬሰን እዩ ባዬ ነመገመቺሳ ይቻላል። ባዬ ነመገመቺሳ። ወደኛ ዘመን ግን ስንመጣ ታሪክና ትርክት የፖለቲካ መሳሪያ ሆኗል ማለት ነው። ታሪክ የፖለቲካ መሳሪያ ሆኗል። በረከኛ ከነተሞ አሲዮ ዱፍኔ ሴነን ሜሻ ማሊታይ ሜሻ ሲያሰት ተይታ ሜሻ ሲያሰት ተይ ዛሬ ላይ ሁሉም ኢትዮጵያዊ በመሆኑና በኢትዮጵያ ታሪክ እየተስማማ አይደለም። እውነት ለመናገር የሮ አማ ከና አካመንታቲስ ይላል አካሚቲ አመንታቲስ ይላል namni Itoophiyaa ta'e lammiin Itoophiyaa hundi lammii Itoophiyaa ta'uu isaatii fi seenaa Itoophiyaatitti walii galaan jiru. wal diigaa, wal faallessaa, wal dhiibaa jira jechuudha. wal dhiibaa jira እና ሁሉም በየራሱ ታሪክ እየጻፈ እየተነተነ እየተረዳ መለያየቱን ቀጥሎበታል ማለት ነው። yeroo keenya har'aa kana keessatti hundumtu seenaa ofii barreeffata, seenaa ofii xiinxala, seenaa ofii qofa hubachuu barbaada, kan kaanii baruu hin barbaadu. Kanaafuu garaagarummaan adda cabuun adda ciccituun ammas itti fufee jira jechaadha። እኛ ግን ይሄንን ታሪክ የምንማረው ቤተ ክርስቲያን ለዓለም አንድነት ያበረከተችውን አስተዋጽኦ ለማወቅም ጭምር ነው። ኑቲ አማ ከን ሁንደ ኬሰ ገሌ ከን በረቻ ጅሩ መኒ ክርስቲያና ኬኛ አዱኛ ከናፍ biyya Itoophiyaatiif bu'aa isheen buuste sana akka keessa keenya galuu fi akka har'aa kanatti osoo hin taane akka kaleessan warra kalee gaarii nuuf barreessaa turan, tokkummaa uummataa, tokkummaa mana kiristaanatiif dhaabbachaa turan sana, quuqqamaa turan sana akka fakkaannuuf marra kan barannu nuti. dhugaa fi dhara akka gargar baafannuuf jechaadha። እውነትና ውሸትን መለየት እንድንችል ነው ዛሬ የምንማረው። የዛሬውን የሀገራችንን ታሪክ ያው ከተመለከትን ብዙ የሚያሳስቱ ነገሮች እንዳሉ መረዳት አያስቸግርም ማለት ነው። ሴና ኑቲ አማ ሀራ barumsa keenya keessatti wanti hubachuu, beekuu, baruu qabnu tokkoffaa
seenaa nama dogoggorsutu irra baay'ata. Yeroo ammaa kana seenaa nama dogoggorsu. Seenaa osoo seenaa hin ta'in seenaa fakkaatu. Kanatu irra baay'ata jechaadha. እና የሚያሳስቱ ታሪኮችን በምሳሌነት በመለየት ትክክለኛውን የታሪክ አጠናን ስልት ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሴና ነማ ዶጎጎርሱ ሰነ ዲስኔ ሴና ኢሳ ስሪ ኢሳን ቀባቹudhaaf immoo barachuun barbaachisaadha jechaadha. Barachuun barbaachisaadha. ይሄንን እውነታውን ለማወቅ የሚረዱ ነገሮች አሉ። ዱጋ ከነበሩudhaaf wantoonni nu gargaaran ni jiru jechaadha. ኢትዮጵያውያን ህዝቦችና ክልሎች ትላንትና እና ዛሬ ምን እንደነበሩ መለየት አለብን። tokkoፋ ኡመን ኢትዮጵያኒ ፊ ቢይ ኢትዮጵያ jedhamtu kunii fi uummanni Itoophiyaa akkasumas immoo godinaaleen Itoophiyaa keessa jiran kaleessa fi har'a maal akka fakkaatan adda baasnee beekuun barbaachisaadha dhugaa argachuudhaaf. እንደገና በሀገራችን ህዝቦች መካከል የነበሩ ታሪካዊ ውጊያዎችን ማወቅ ያስፈልጋል። biyya keenya keessatti yookiin uummata biyya keenya uummata Itoophiyaa gidduutti walitti bu'insi ture. Wal faallessi gama seenaatiin ture. Maal akka fakkaatus immoo adda baafatanii beekuun barbaachisaadha jechaadha. ለምሳሌ እጅና ጡት ቆረጣ ይባላል አይደል? ይሄ እንደ ታሪክ ሳይሆን እንደ ትርክት የሚነገር ነው ማለት ነው። ኦዴፈኖኒ harma muraa harka muraa yaadee dhuufaa dursa sirriitti qulqulleeffachuu qabna malee waanuma odeeffameef qofa waanuma jedhameef qofa nus irra deebinee kanuma odeessuun karaarraa nu balleessaa, seenaa keenya balleessaa, tokkummaa hawaasaa diigaa, sabaa fi sablammoota walitti buusaa jechaadha. Sirriitti qulqulleessuun barbaachisaadha. Sirriitti qulqulleessuun የአንዳንድ ቦታዎችና ከተሞችን ስያሜ ትላንትናና ዛሬ ምን ይመስል እንደነበረ በደንብ ለይቶ ማወቅ ያስፈልጋል እውነተኛውን ታሪክ ለመረዳት። ሴና ኢሳ ስሪ ሁባchuudhaaf iddoowwan tokko tokko magaalonni tokko tokko kaleessa moggaasni isaanii eenyu jedhama ture. Har'a hoo eenyu jedhame? Maaliif akkas jedhame? Maaliif kan akkas jedhame? Maaf har'a jijjiirame? Sababa maaliitiini? Kuni qorannoo barbaada jechaadha malee lafumaa ka'anii kana tureeyyuu akkas ta'ee yoo jenne waan qorannoodhaan deeggaramne taanaan bu'aa hin qabu jechaadha. በታሪክ ያልተረጋገጡ ግምቶች እና ደግሞ ቅድመ ፍረጃዎች አስፈላጊ አይደሉም። wantoonni barbaachisoon taane qorannoo seenaa keessatti seenaa yeroo barannu wantoota hin mirkanoofne jette sabaaqa akka seenatti fudhannee dubbachuurra dursa yookiin immoo amma sabaaqa qofaa miti lafumaa kaanee otoo hin qulqulleeffatin kuni badaadha kuni jibbamaadha jechuurra dura qulqulleeffachuun barbaachisaadha. Dura qulqulleeffachuun barbaachisaadha. እንግዲህ እውነተኛን እና ውሃ የሚያነሳ ታሪክን ለህዝብ ለማቅረብ መስዋዕትነት ይጠይቃል። ራስን ማሸነፍ ያስፈልጋል። ስልጣን ያላቸውን ባለመፍራት ለእውነት መቆም፣ ትክክለኛ ምንጭ መቅዳት ከትክክለኛ ምንጭ ሴና ዱጋ ቀቤሰ ta'e ሴና ቢሻን ካሳ jedhamu kan mana kiristaanaatis kan biyyaatis barreessanii uummataaf dhiyeessuun gatii nama kaffalchiisaa, aarsaa nama taasisas. Kanaafuu dursa of mo'achuu warruma aangoo qaban jedhamanillee utuu hin sodaatin dhugaadhaaf dhaabbatanii dhugaa ibsuun barbaachisaadha. Kana qofa miti. Seenaa immoo bakka dhugaatii waraabuun gaariidha. dhugaarraa sobarraa miti. ታሪክን የሚጽፍ እውነታን ብቻ ቢያንጸባርቅ ሌላ ታሪክ ይሰራል ማለት ነው። namni seenaa barreessu tokko dhugaa qofa irratti hundaa'ee utuu barreesse, dhugaa qofa utuu calaqqisiise kunuu seenaa guddaadha. Kunuu waan guddaadha jechaadha.
ሆዱን ለመሙላት ብሎ የሞላውን ታሪክ ቢያጎድል ግን ይሄ ከባድ ነው። በምድር ታሪክ ራሱ በሰማይም ደግሞ በእግዚአብሔር ይጠየቃል ማለት ነው። ያደጋሩ መሳጉ ተቹዳፍ namni dhugaas haalee barreessu kuni lafarrattis ni gaafatama waaqarrattis immoo waaqa fuulduratti ni gaafatama jechaadha. ስለዚህ ታሪክን መጽሐፍ ከፍተኛ ጥንቃቄ የሚጠይቅ ስራ ነው። ሴና በሬሱኒስ ሴና በርሲሱኒስ ሴና ሂሙኒስ ኦፍ ኤገኖ ጉዳ በርባዳ ኦፍ ኤገኖ ጉዳ ታሪክ ላለውና የሚመጣውንም ትውልድ ለማቅናት አቅጣጫ ለማስያዝ እንጂ ያለፈውን ለመበቀል አይጻፍም። ይሄንን ማወቅ አለብን። ሴናኒ ዳሎታ አመጅሩስ ዳሎታ ቦሩ ዱፉስ ከላቲ ስሪ ከላቲ ጋሪ ከረከራ ዱጋ ቀብሲሱዳፊ ማሌ ሃሎ ነመረቲ ባውዳፊ በሬፈሙ ሴናን በሃያ አንደኛው መቶ ክፍለ ዘመን አካሄድ እንደዚህ አይደለም ማለት ነው። አመጃራ ዲግደሚ ተቆፋ ኬሳ አዲምስ አከና ሂንቀቡ ሴናን አንዱ ምሁር በታሪክ ውስጥ የተፈጸመውን ስህተት በክፉ መበቀል ማለት እንደገና የተሳሳተ ነው ማለት ነው። ቤከን ቶኮ ሴና ደርቤ ሰነ ኬሳ ዋንቱ መንታኔ ፉዴ ሀራሞ ጀቻ ከነረተን ሃሎ ባጀዴ ሴናን ብራተን ካኑመረቲ በሬሳ yoo jedhe irra deebi'ee dogoggore jechuudha. ዶንጎራ ካሌሰን ሀራሲን irra deebi'ee dogoggore ያለፈ ታሪክ ትክክል አይደለም የሚል ቢኖር በጥበብ በተሞላበት በተጨባጭ ማስረጃ ተመስርቶ ለማቅረብ መጣር ነው እንጂ በስድብ በተሞላ ጽሑፍና በጡንቻ ወይም በጉልበት ለመጠቀም መሞከር የባሰ ስህተት መስራት ነው ማለት ነው። ዶጎጎራ ሴና ዶጎጎራ ታኤ ደርቤ ቶኮ ኩኒ ዶጎጎራ ጀደኒ ኩኒ ዶጎጎራ yoo jennellee jechuudhaaf yoo yaallellee karaa ogii amala ogeessatiin adeemsa ogummaa ragaa qabatamaa qabanne kuni gaarii miti jennee nama subachiisuu qabna malee arrabsoodhaan barreeffama kinoo hirra of keessaa qabuun humnaan fayyadamuudhaan dogoggora caalaa keessa galuun barbaachisaa miti jechaadha. Wantuma dogoggora ta'eyyuu suuta jedhaniiti sirreessaa deeman. በጎሚውን ክፉ ስራ ሰርተው ያለፉ መሪዎች እየወቀሱ ሁሌ በሞት ካሸለቡትና ስለራሳቸው መከራከር ከማይችሉት ጋር ትግል መግጠም ስልጡንነት ደግሞ አይደለም። አማይ ሞቱሞን ይደርበን ይሳታን አቦን ይደርበን ሴና ተኮ በሬሰን ይደርበን ኢሳን ዱአኒሩ አዋለማኒ ጅሩ amma waa'ee isaanii har'a kaasnee nuti yoo falmina ta'e isaan silaa ka'anii deebii nuun kennan yaada dadhabnaa jechaadha. kun immoo qaroomina sii miti. otoo qaroomnee jiraanne akkanan taanu amma dukkanatti hin eekamanii ከጨለማ ጋር ይታገላል ሰው አይታገልም። ያለፈ ነገር በቃ አልፏል። የጠፋውን ነገር ትቶ የለማውን ነገር ማስቀጠል ጥሩ ነው። ዋን በዲሰነ ዲሰኒ ዋን ቦሩት ይወጥፉፉሙ ኡመታፊስ መነ ክርስቲያናቲፊስ ጋሪ ተኤ tokkotti fufuunሞ በርባቺሳዳ ጀቻዳ የሙቱ ወቃሻቱ አንሁን ይላሉ አይደል አባቶች። ነመ ዱአ ወቀሱ ኤከራ ወቀሱ ነንታሲሲኒ ጀዶ አቦኒ እና አሁን ያለው ትውልዱ በአያቶቹ በቅድመ አያቶቹ ጥፋት ሊወቀስ እንደማ ምንድነው ማስተስሪያ ፍየል ሊቅበዘበዝ አይ ተላልፎ ለሞት ሊሰጥ አይገባውም። ሴና አቦትኒ አሌሳ ዶጎጎራ ሳተው አቦኒ ሴና በሬሰን tokko tokko barreessaniini dhaloonni har'aa akka hoolaa qalmaa kara'ee qalmaa san ta'uu qaba sirrii miti. hankalee namoonni kaleessaa hojjetan irratti namni har'aa maaliif du'a? እና ታሪክ
ከኛ የሚጠበቀው የወደፊት ትውልድ እንዴት በተስተካከለ አካሄድ ይቀረጽ የሚለው ላይ ብናተኩር ጥሩ ነው። ኑይ ሴና ሀራ የሮ በሬሲኑ ማልረት xiyyeeffachuutu irra gaariidha. Dhaloonni dhufu kuni karaa sirriidhaan akkamitti haa qaramu, akkamitti haa sirratu gaaffii jedhu deebisuudhaaf malee kan ta'uu qabu kaleessa abbaan kee kana raawwate ati immoo ilma abaluuti har'a du'uu qabda yaadni dhukuni seenaa biyyaa balleessaa, seenaa amantaa keenyaallee ni balleessa, ni diiga jechaadha እና ከየትኛውም ጎሳ እንወለድ የትኛውንም ሃይማኖት እንከተል ታሪክ በታሪክነቱ ለመረዳት ልንነጋገር አልነበረብንም ማለት ነው። ይህ ልዩነቱ ምክንያት መሆኑ ያሳዝናል። በእርግጥ በህይወታችን ውስጥ ጎሳ ከምራዩ አዳለቱ ቆሞ ከምራዩ አዳለቱ ሐዋሳ ከሚዩ ከሰው አርገው ሴና ደርቢን ገሩ ሐራ አቲ ሰኚ ያበሉቲ ጀዳሜ namni jibbamu tuffatamu ari'atamu ajjeefamu kuni baay'ee nama gaddisiisa jechaadha. baay'ee nama gaddisiisa. ሀገር ከሚለያዩ ልዩነታችንን ከሚያጎሉ ክስተቶች ይልቅ አንድ የሚያደርጉን የሚያስተሳስሩን ታሪካዊ መስተጋብሮችን ሞልተውልናል። እነሱን ልናደርግ ይገባል። amantaa keenya nuuf bal'isuu guddisuu kan danda'an seenaalee hedduu ni qabna. seenaalee akkamii? amantaa kan nuuf guddisu, biyya kan tokko nuuf taasisu, jaalala kan nuuf kennu, seenaa akkasiisaniif xiyyeeffannoo kennuu ni qabna jechaadha እንጂ በዘመኑ ወሬና አሉባልታ ምክንያት የአንድነት ሰንሰለት ፈጽሞ ሊላላ አይገባም። እውነት ለመናገር oduu barri fide akkasumas immoo sabaaqa barri fide sabaaqa namoota tokko tokkootiin amantaan keenya akka hin taane ta'uun seenaan keenya akka hin taane ta'uun barbaachisaa miti jechaadha. barbaachisaa miti. kana hundumaa dursa sirriitti nuuf galuu qabaa jechaadha. seenaa jechuun isa kana hundumaa adda baafatanii ቤኩባ አጀቻለ። አዎ የትኛውም ታሪክ ያለ ስህተት አይታለፍም። እውነት ለመናገር ድፍርስ አይታጣበትም። ሴናን ኮሚዩ ዶጎጎረን አቡ እምቤከማ ዶጎጎረ ሂናቡ ካን ዶጎጎረ ሂንቀብኔ ሰገሌ ዋቀዮ ቆፍ ካን ዶጎጎራ ሆማ ሂንቀብኔ እንከን የለሽ የሆነው የእግዚአብሔር ቃል ብቻ ነው። ሰው ግን ያው ይሳሳታል። የተሳሳተ ነገርም ምንድነው ሊያጋጥመው ይችላል ሰው ማለት ነው። ሰዎች ስለሆን ልንሳሳት እንችላለን። ሰዎች ስለሆን nama waan taaneef namni akka namaatti dogoggoruu danda'a jechaadha. አይጠፋም በየጊዜው በሁሉም የዓለም ታሪክ ውስጥ ሀቅ እንጂ ለኛ ብቻ የተለየ ክስተት አይደለም ማለት ነው። ይሄ አዱኛ ሁንዱማት ይጉኒ ብየ keኛ ኢትዮጵያ ከሰት ቆፋም አዱኛ ሁንዱማራ ኩኒ ጀራት እንደ ሃይማኖታዊ ግንዛቤም ካየነው ታሪክ ውስጥ የሚያልፉ መልካም ይሁን ክፉ ታሪክ የሚጽፉ ሰዎች ናቸው እንጂ መላእክት ስላልሆኑ ለምን ተሳሳቱ አይባልም። akka amantaa keenyattis yoo ilaalle namoonni seenaa barreessan namoota seenaa kan barreessan namoota malee ergamoota waaqayyooti miti. jechuuniif galaa ergamoota qulqulloota isaanii miti seenaa barreessu. seenaa kan barreessu nama. kanaafuu namni dogoggoruu danda'a. maaf dogoggoranii jechuun dandeenyu jechaadha. maaf dogoggoranii jechuu hin dandeenyu. እና በኢትዮጵያ ታሪክ ስላለፈው ክስተት በትክክል መገለጥ አለበት ማለት ነው። ነገር ግን በጥናትና በቀና አእምሮ ላይ በመመርኮዝ እንጂ በፖለቲካ ጫና በወገንተኝነት
በግል አመለካከት ተመስርቶ መሆን የለበትም። አመ ፈኬኛፍ ሴና ኢትዮጵያ ኢሳ የሮ ደርቤ የሮ ቆራኑ ዱጋራት ሁንዶፍኔ ከንማ አመንታቲ ሲያቀው ዱጋራት ሁንዶፍኔ ኢብሱ ቀብነ ይቻላል። ቆረኖ ዱጋራት ሁንዳኤ malee siyaasa irratti hundoofnee miti, sabummaa irratti hundoofnee miti, ilaalcha dhuunfaa keenyatiinis miti. Kana hundarraa fagaanneet seenaa barreessuu, seenaa dubbisuu, seenaa barachuu qabna jechaadha. ታሪካችን የመገናኛ የመነጋገሪያ የመግባቢያ አውድ እንጂ የእርስ በርስ መናቆሪያ የጦርነት ሜዳ መሆን የለበትም ነው። በአጠቃላይ ሴናን ኬኛ ከንቲ ወሊገሉ ከንቶኮት ታኑ ከወሊ ወሊት ያድኑ ማሌ ከን እቲ ገርገር ኢቲን ባኑ ከን ብይት እንዲገምቱ ከን አመንታ ማኒ ክርስቲያናቲን ሚደምቱ ታኡ ሂንቀቡዳ ለበርካታ ዓመታት ደግሞ ክፉና ደጉም በጋራ ስንቋደስ አብረን አሳልፈናል። አብረን በልተናል፣ ጠጥተናል። በጋብቻም ተሳስረን አንድ ቤተሰብ ሆነናል እና መለያየቱ ይበልጥ የሚጎዳው እኛኑ ነው። እንደዚህ ብናደርግም የሚጎዳን እኛኑ ነው ማለት ነው። ወጎተ ዴረዳ የራፍ ጋሪ ወሊ እንደበርትኔራ ወሊኛኔ ዱግኔ ጅራ ጋኢላኒስ ወልቲ ዳምኔ ጅራ maatii tokko taanee jirra. Kanaafuu har'a seenaadha.
Acha. Berapa? Siyoolaal kan akkasiin fayyadu biyyoonni garaagaraa kalarii hin fayyadamu. Isuma immoo keelloo, diimaa, magariisa nuti fayyadamnu akka biyyaatti fayyadamnu kanas biyyoonni adda addaa ni fayyadamu. Hiika mataa ofii danda'e ni kennu, nus akkasumatti kennaa jechaadha. Malee siyaasan kan wal qabatee mitiidha. Fakkeenyaaf kan siyaasaan wal qabate sun taane manni kiristaanaa hiika akkasii kennitiifiidha. Hiika manni kiristaanaa kennituuf kana hubachuu beekuu qabnaadha nuti. ለምሳሌ አረንጓዴ ቢጫ ቀይ አይደለም ያልሆነበት የራሱን የቻለ ምክንያት አለው ማለት ነው። በክርስትና እይታ ሊታይ ይገባል እንጂ ይሄው ለክርስትና ህፃናት ክርስትና ሲነሱ የኦሮሞን የአባ ገዳም ባንዲራ የሚመስል አይደለ እንዴ ከለሩ ልንል እንችላለን፣ ግን የተሳሳተ አባባል ነው ማለት ነው። ቤተክርስቲያን አባ ገዳ ባንዲራ እንደዚህ መስሎ ከመምጣቱ በፊት ነበረች። በተስካኒቴኛ ወሬ አባ ገዳ ኦቶሳን አላባን ኬኛ ከነ ተኡ ቀባ ጀደኒ ከነሂን ሙርቴፈሪን ዱራ ቱርቴርቲ ይቻላል። ካዩን በተስካና ከነ ፈካታ ወሉማ ገ Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadawaa kee tokko